Maalo Booranaaf haa birmannu. Wallaalaan abdii kutee beekaan fala wallaalee sabni keenya Booranaa eenyuun qabanu malee. Lammii fi jechuun yoomiif ree mammaakni hanga dandeenyu hatumsinu waan godheef beeka waaqni. Ola deemaan qurxamee maanguddoo lafeen cabee maaf bu'a Booranni koo qaama birmatuuf dhabee. Meesiif jirra jedhaanii kan biyya keessaaf alaa armee keessan sindeesse miliksaa du'a jala. Waan nyaatee bulu dhabee sababa baduu roobaa Booranni hangafni Oromoo maalumaaf ta'ee kophaa. Kaabaaf kibba kan jirtani warri bahaatiif lixaa utuunu eessa jirru Boorana hongeen fixaa. Armeen miixuudhaan deesse daa'ima du'aan dhabdee maal ta'ee quba qabduu laata Booranni maaliif gaddee. Daa'imni boriif abdii kan addunyaa furmaataa karaa irratti hafaa jirti kunoo sababa hongee nyaataa. Maaloo Booranaaf haa birmannu. Hangafni Oromoota Booranni biyyi aadaa maaloo bira dhaabbadhaa tumsa keessan barbaada. Rabbii gaditti michuu simmaleen qabu firaa Booranni mimmaan buusee hongee wowwaachaa jira. Sabni bishaan kadhatan aannan namaaf hiixatu maaliif garaa sirraas yoonni hongeen miixatu. Abbaan ilma isaa hangafaa du'aan yoo dhabuuf bira gola sammuu kee keessa gammachuu akkamii jira. Waan qabdaniin gargaaraa oolshaa du'a dingataa namni miidhamaaf hoo harka waaqaarraa argata. Yoo ta'u soorallaatti bishaan dhugaatii dhabee lafonaatti yoo afu nyaata barbaacha labee. Lammii koo jechuun yoomii fi kottaa biraa dhaabbannu waan bor nu ga'uun beeknu nusi furmaata addaan qabnu. Hunduu harka rabbiiti gaaris yoo ta'e hamaa sibiilli sibiilaa fi nama utubaan namaa. Booranaaf haa birmannu.